Dheebotu anillee hojjedhee bakka guddaa gahuu inuman barbaada. Garuu wanta amma na gochisaa jiruu fi wanta amma akkana na gochaa jiru asirratti dubbachuun naaf hin barbaachisu. Alhamdulillah, wanni hundumtuu keerumaa fi itti aansuudhaan kana caalallee dubbachuu hin barbaadu. Du'aayii naaf godhaa. Rabbiif jecha du'aayii naaf godhaa wallaahi. Na waan Bakka abshir, rabbi si waa hajaati hunda rabbi si haa baasuuti inshaallah. As duratti himaa sin booyini dhiisi inshaallah. Laata Booni inshallah dandeessee dubbachaa jirtu. Muka duratti hin boo'ini. Laata Ayyee Haidar. Hin bo'u inshaallah. Oh, Haidar. Inshallah komentii Ustaz. xiqqoo yeroodhaaf cufi. Komentii gidduudhaan cufiiti. Inshallah ijoolleen gariin mira keessa galanii Ustaaza, gariin yoon abaaree uummata boo'icha irra kominti jiru. kana yoon abaaree waan abaarsa kiyyaas eebbi kiyyaas ni hojiirra oola. Uummata yoo itti himan hin dhageenye, hadiisa illee itti himtani, quraana illee itti himtani, mammaaka illee itti himne. Komantii cufi Haydaro, maalesh Yoon komantii cufi. abaaree uummata kana, ustaaza, uummata kominti kana yoon abaaree Hin walitti abaarini, komantii cufi, komantii cufi. Sanuutu sargiirra jirtu nama abaartee nama hin balleessine. Ati Ati bakka amma sargi kiyyaa komantii kanatti cufi maal sargi deddeebitee? Abbaa guyyaati, abbaan guyyaa nama Ayyee nabaaru sargiirra jirta. Komantii ma cufi. Akkas akkas. Ani abaarsa keessa hin jiru. Qolloo fi komantii akka Ani argise. ammoo ani ammoo koomentii yoo cufe miira gabroonfataa na dhaga'ama. Akkuma mootummaa Afrikaa kana akka gabroonfataa hulaa cufatee ka'an jedhu ufattaa jiru. Wayii na fakkaata wallaahi. Hawaasa kana Ayyee miira sana Garuu barbaada. ani Kabajuu ilaalu barbaada. koomentii. Ani ilaalaa hin jiru koomentii, rakkoon qabu. Ilaalin ati. Ilaalin anuu ilaalaa hin jiru yoo. Mata. Wallahi aannan dubbisa jedhee tumaan iyyuu hin danda'amu, waan dubbifamuu hin danda'amne. Bilaaftanuu bari Haydar nagarta. Mee Haydar namni rabbii fi rasuulatti amantan yoo mana kana keessa jiraatan rabbii keessa sodaadhaati. Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaadhaati, koomentii hamaan barreessinaa. Mee Rabba Haydar alaalamiin yoo amantan. si gaafadha. Mee osoo si taate balleessite, yoo akka amma ishee arrabsan kana ishee arrabsan, mee maaltu si dhaga'ama ati osoo si taate? Ana moo? Ee. An wallaahi billahi daran dachaa balleessa, wamu balleessanuu qaceelottiin gadi qabee balleessa. Hayyoo, waan tokko isinii fayyamuu, ani immoo guyyaa 3 booniyyee kana dhiisaati, rabbi isin haa barakeessu. Guyyaa 3 4 ani isinii fayyameera, dhukkeen irraa kaasa. Suuraa tokko post isinii godheera. Waggaa 3 illee suuraadhaan malee hin jiraadde. Suuraa post isinii godheera, na gaddeemsaa, Bar dhukkeen irraa nama as kaasa. nama as ta'ee bar inni qaanfadhe yaa obbole ustaaza, bare wallaahi wallaahi messenjerii keessa jirti dha kakatanii koomentii irratti. As jirtu. Akka waan nama gaybii beeku bari amma borutti deebiiti. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، الله Rabbiin أكبر. uummata kana الله dura hin أكبر. dhaabiin ofirraa kadhatani wallaahi. Wayyoo. Rabbi as Wayyoo. dhaabiin. Wayyoo, aboo, bar ilma namaa zullumu jirtanii, bar zulmii sana rabbi hin jaallatu. Aha, dhimma isin balleessite bar rabbi gaafata, waa isin hin gaafattanii. Aha, ምን ቤት ናችሁ እናንተ? ምን አገባችሁ? maaltu isin dakale? Maaltu isin galche እንዴ? Mee amma mucoo tana yoo boru waa isin taatu hin beeku, rabbi dhiisee fi qulqullooftee jiraachuu dandeessi. Mee boru akkamitti beektanii eessan dhiifama gaafattan mucoo tana? Mee akkamitti atas teettee wallaahi wabillaahi messenjera keessa jirta, akkamitti jirta ati namni islaamaa? እንዴ? لا حول ولا قوة إلا بالله. أبو ربي سناريس والله يعني hizbii kana Jara hizbii amma kana waa tokko haa dubbadhu. Ani warra koomentii irraa jaata kan Dhis qabu dhis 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 ati isinummaan dubbatin waa'ee dhis naaf godha. Laa, dubbachuuf miti, bakka fixadhee buufanii isinummaan du'aa naaf godha. Inshaallah ammallee Haydar quraana niyyadhee jira. Quraana sanillee inshaallah sittiin erga naaf galchita. Amaanaa rabbii quraanni bitame kun akka lafa hin teenye, warroota yookaan warroota baadiyyaatti quraana rakkoo quraana qaban fa'aa bira naaf geessite akka yeroo hunda Irraa qaraanii du'aa naaf godhanitti naaf kennita. Akkas Abshir. warri koomentii jazakumullah. Abshir abshir. Haydar Hundi amma keessan maal waan ta'e galatoomaa. beeyta? Haydar biyya teenna jedhee bar. Ta biyya jirtuuf ta biyyee jirtu. Tuun ta sona qabdu duutee biyyee jirti. Tuun ta sona dhabde anaa wajjinuu hedduun namaa warri koomantii kuniif warroonni na fakkaatullee biyyuma jirra jedhe. Biyya teennatu tanatu waa mammaaka. Ni guballee bar koomitti. Uummata Dhiisi bee koomantiin dubbisinii dhiisi biyya teenna tanatu waa mammaaka beeyta. Rabbi uummata koomentii kana Namni namni dhiirera namni qaawwa namni qaawwa ofii haga qaawwaan arginta namaa haga ilmoo argaa jedhan. Bar bar ni gubannee bar bar Yaa uummata akhi kana. Warra koomantii kana bar wallaahi namu ashanta namu ashanta barbaadu jira. Rabbi isaa haa qajeelchu, harki isaa khayrii haa bareechisu. Mucattii amma du'aayii deeffatte booniyya du'aayii goonaaf. Akkana. Yoo sagantaa naa kennitan afaan lama qofa du'aayii godhuufii barbaada. Ara godhiif ustaaza, godhiif godhiif godhiif. Booniyya amma amiin jedhe. Amma amiin jedhe, sa'aatiin ka amiiniti. Ni gubanne. Sa'aatii sa'aatii aaminiiti, sa'aatii ijaabaati. Okay. Baay'ee taata. Booniyya heeydarsii bal'isee bitaa mirgattillee sii haa bal'attu, aamiin jedhe. Amiin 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 amiin. Amiin. Akkuma inni sii bal'ise kana sii haa bal'attu. Amiin. Amiin. Amiin amiin amiin. Wanni yaadaa fi gidiraa sitti ta'e, hamtuu sitti ta'e marti. Wanni hambisiin jedhu kun marti ta zambii ta'e sirraa dhiitu rabbi si haa taasisu. Amiin. Ta hambaa bitaallee mirga sii haa taatu mucatti. Amiin. Ta hambaa dhiphattellee sii haa bal'attu. Amiin. Amiin. Jaarsa kurkuraa unkuraa isaa ila ka isa laalanii lafa laalle ka ila atillee itti fayyitu ka haafizal quraaniin irraa argattu ka argitee miidiyaa kanarrattillee nu marti itti gamman. Dingatuma ka ati laallattee miti ka rahmaan sii ta'a jedhe dhufee gastii kee haa dhadha'u ka rabbi sii marate, amiin jedhe. Amiin. Ka madaa garaa kiyyaa ani isatti fayye kinoo ila kinnoo madaa garaa kiyyaa ani isatti fayyee ka ati jettu booniyye. Amiin. Ka bakka ka akka sadiitti si laalu. Maqee dura. Ka akka sadiitti si laalu. Ka akka haadhaatti si laalu, ka akka obboleettiitti si laalu, ka akka haadha warraatitti si laalu. Siifi fakkaattuu as jala jirtullee jaarsi akkasii dhufee gastii keessan haa dhadhayu. Amiin. Daalacha gaafa qixxaa dhabee buddeena dhabee dhiitichoof kaalchoon si qabu miti. Gurbaa alaa gungumaa dhufee yoo manatti galu fuula guuruu miti. Gurbaa bari yoo si biraa gadi bahee hintala biroo argu warqiitiyatu mana jira tun yomaa natti hin fakkaattu ga jedhu si haa dhufu mucatti, aamiin jedhe. Amiin. Sila isi aamiin jedhaara moo nama biraattu aamiin jedhaara? Amiin jechuun jiraanillee. Bara ani jedheetuma ustaaz gaafuma isin du'aayi nama bareedaa burtukaan asheeta mandariina fakkaatu ka isa lafa laalle ka isa laalan lafti namaa martu jenne isinuma yaadadhe baraani. Subhaanallah meedha. Mucatti mucaa gaafa yoo inni sitti dhufe sa'aadaan addunyaa akhiraa sitti dhufu dhufee gastii kee dhadhahee madaa garaa kiyyaa fayye ka jettu rabbi si haa taasisu. Amiin. Waa hedduutu na mudate jettee madaan kee sun inna ma'al usri yusra adaa kanaaf mokortee na laaluuf kana naa fiduu fi ka ati jettee itti gammaddu ka sa'aadaa ittiin argattu. Heydariin illee iznii rabbiitiin guyyama takka rabbi afuritti haa fuudhu. Amiin. Amma kunu amiiniin sirri. Kate amma kunu amma irra geessin. Ooftanii ooftanii ustaaz Hamdi kiyya asuma welcome. Amma kunu amma amma kunu tuyxe bakka. Heydar iznii rabbiitiin situ barbaade ammaan rakkadhe hin kadhadha. Heydar iznii rabbiitiin guyyaa takkatti afur si jalan lafaan haa dhayu. Amiin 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 yaa rabbal aalamiin. Maa waan inni kadhate jamaa maal goota? Wallaahi waan inni gaafate. Heydar Allahu iznii akbar. rabbiitiin iznii rabbiitiin gannaalee faana gannaa Akkan. ta gaafa ati biraa gabbaatu intala wayiittu jira jedhani dubartiin tun kinoo yoo wal geettu waa hamatti. Yoo dubartoonni hamas seente bada jarana jette jedhan. Bara dhiira isin akkana haasoftan tana shee Ibraahimoo kiyya keessa jira jette jedhan. Ta akkasii si jaalattu Wardaa kana qaata ijji nu dhukkubdii amma ta wardaa sii kennitu haa dhuftu. Amiin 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 amiin. Aboo banni Aadam amiin jedha. Siif fakkaataa kee warra fuudhuu barbaadu gannaalee faana gannaa ta sa'aadaan barakaan mana isii seentu. Amiin. Ta gaafa ati galtu meeshaa waliin tumtuu miti hin